Kanineef ja'anii ija baasanii na jala ta'anii na eegaan oolan, hojii nan godhatan. Uummanni hojii gurguddoodha qabanii. Hojii na godhatu miskiinuma nan geenyee fi miskiinuma hiraaritti jiru. Namni miskiinni yoo waa namaa godhe, beekadhaa, sa'a 24 si hiraarsa. Anamma dura na dhagee asiniif himame. Intala adeera kijaa ifiifu miskiin akka tiyyaati, anis miskiin akkasiiti, afuuftuu harkasiitiin hodhite takka naa kannite kanna. Miskiina waa namaa godhu irraa inni isin himuudha deema, beekadhu, achillee hin qabu irraa ani obboleettii tiyyesani intala adeera kiyyaati. Nafeeti ee nafeeti. Naa kannite afuuftuu. Afuuftuun ni bareeddi, biddeena irra kaadhaa harkattiin biddeena safirraa ibiddarraa biddeenaan fuudhaan jeetiin edaan dhaqanii biddeena akka ol qabdeeti edaan qibaabumarra jala keessaa dhaqeetiin ibidda jala sii dabarse, aniinti jaan irraas fuudhe, qixxeen takka maan gubatin. Way humnati joggotuu dhufteetuma fiidee biddeena irraa darbitee fudhattee kutteen. Miskiinni akkasii jechuu dalagaa afuuftuu sana eeggatte dalagaadhaafi. Tujjaarri hoo business isaa gurguddaa oofu kana. Koontinaraan nama dalagu kana. Kaampaanii gurguddoo nama qabu kana. Dhufanii miskiina durriyyeedhaan nu gargaaran hin kutan. Duuba riskuma jala taa'aa oolanii business isaanii gurguddaa san dalaguu dhisan, nama guyyatti gartee namni nama guyyatti 100,000 dalaguu danda'u tokko riskoodhaaf $1,000, 2,000 kannaniif riskoo jala taa'anii riskoodhaa dalagaa oolan, riskoo yaba kaayyee na uumanii lubbuu tana na nyaatan, na bitatanii, tana na bitatanii. Kana bitatanii takka abbaan fedhe na jijjiiruu hin danda'u, dhugaan isin hima. As na qabdanii, achi na qabdanii, ol na qabdanii, gad na qabdanii, namni coraa hiyya kana, namni coraa kana si jijjiiruu hin danda'e. Asirraa kaasee gafaf godhee sirraa baasee si jijjiiree dhiiga kee si jijjiiruu danda'u ni jira. Hin jiru. Amantanii amanuu baattanii, jaalattanii jibbitanii, an intala Noolee Haleeleeti. Dhugaan jirtu tan. Fudhadhaa yoo isinii taate, baga teenya taate. Beekadhaa, miskiinumaa hudduudhaa micciirame isiniin jee, baga teenya taate jedhamu manni gurguddaan. Roorroo guyyaa roorrootiif dawaan nu dhabdu feema isaatiin tuni. Baga teenya taate, maraattuu fi baalagellee baga qabaanne. Namni bista namalee si godhaa deemu. Miskiinni immoo ati teenya ammaantu naan ge'an fedha ka godaanaarra hashiisha dhugu, maastisha dhugu, hattuun gurguddoo yoo noolee taate, ati noolee mitiin je'ani hin je'uun hin je'uunan. Sharmuuxa qabdi nooleen, hattuu qabdi nooleen, saqaccaana qabdi nooleen, dalagata qabdi nooleen. Alalleen akkasumatti. Baalageen gosa hin qabdu, gosti baalageen qabdu jaan. Wardaan amma kun intala alaati. Kaleessa mana ishee keessa buuru takkaan salamaa turte. Yes of or no? Naanahiin amma naanahiin Kaayiroo jirtu ituudha. Naanaatiin Suudi Arabiyaa jirtu ituudha. Irraa jijjiiruu ni dandeessanii. Arabeen Arsiidha. Arabee sana amma irraa jijjiiruu ni dandeessanii. Arsii sa'a 24 Arsumaa fi Shawaa arrabsaa oolta. Inumaa gosan arrabsuu kaamma. An gosan arrabsu, gandan arrabsu, niin arrabsu hin immoo. Kun hidda haboo eessumaatiin na dhaabbataa. Kun wajji dhalannee guddannee obboleessa kiyyaa kam tuqeetiin kam dhiisa. Karaa sanittan ismaartummaa kiyya niin fadaan. Sharmuuxummaa tiyya haa haasawwadhu, muxxee fi qunxurroo irraa hin haasawu malee, wayii muxxee fi qunxurroo muxxeen tiyya ganna baate social media irratti. Ganna baatee lucheen tiyya gannan baate. Amma wardaan lucheedha haasawatti, lucheen isiitis gabbaate, hudduun isii gabbaate, harma isii gur'uun gabbaate. Wayi moobaayila keessaa namni jalaa maalii godhe, tara takka sabriina itti, tara takka obsa itti gabbaate, luchee fi darsaa fi darsii isiidhaa hundi gagguurame, alatti kiyya gagguurame. Ni nama tokko as naa baasa. Ka luchee risquu harkaa qabna jedhu. Dabbaayyoona luchee ta'e bikka isiin jirtu maallaqaan bitee isin baasin jeet harka kan deebi'e. Kalee dhageessan isi jala nama 700,000 ture. Joona hudduu ta'e maallaqa nama qaburraa bitadhee ona isin baasin naan jee, eenyu wajjin haasoo, namni sodaata na wajjin haasoo, namni sodaata. Hedduu duraa san namni numa duddufee viidiyoo irraa waraabeetiin gad lakkise. Qab irraa godhetumaan viidiyoo gad lakkisa. Isumatti nichi erga buma sanitti hudduu isaa dhufee, wallahi barka hono akkati jirra haasootu san barkaa sila keessaan akkan nama hojii haasootti akkana fadhii namarraa jee gunne as qabe. Waan nama bareedamee as qabe maan jaan. Hoggaa inni as qabe boodara viidiyoo irraa wawwaraabeetuma meeshaa bareeda qabdammoo fi an nama keessanii miti deemu jeetumaan diimaa irra tuqee deebi'ee irratti cheerka. Amma kanama 30 oliitiin qabas keessa. If eeggadhu. Makkalaakiyaan tokko fa'aa wallahi ilma dhiiraati. Bakka gaara keessaa fiigee galee goojjoo hushinshura keessa taa'ee viidiyoo irraa waraabee itti erge. Ni waywaate. Soomaaliyaa tani jira, Oromoodha. Ni waywaate rabbii suume sodaadhu naan jee. An kun urjii meeqaan qaba naan jee kun urjii sadiin qaba. Rabbii suume sodaadhu naan jee yaa rizqoo. An gad lakkisuudhaaf hin deemu if eeggadhu sin jechuufi. Akkasii rizqoon baalageedha ee baalagee guddoodha. Laakiin baalagummaatiin hudduu tiyya isin alatti na agarreesse. Hangumaan hayleenyaa ta'ee firraa nama dhoorkee muka hudduun nama cabsuu danda'u kana namuutu ofirraa sossodaatee hudduuf duuba kakkaa'ee boodaniin tuqamaa fi ati maalidha ati miirroodha jaa malee wanni qixa dhalaan ooleedha sharmuuxaan jirtu naa isin hima dhugaa feetan dhalaan ooleedha gurra banaa dhaggeeffadhaa as jala jirtanii na feetanii mi dhugaa jirtuun hima warri noolee taatan mee as jala lakkoofsa tokko barreeffadhaa mee ati noolee miti ati noolee miti warri jettan kun muxxeen isaanii ala jirti akka jirtutti warra muxxee gurguratu dhalaan noolee dhiirti noolee ni dalagatti shakartuudha dhiirti teenyallee. Shaartuu. Shaartuu dhiirtanyillee. Dhiirtin oolee akka dhiira arsiiti. Sharmuuxan oolumaa qabaa warda irraan eegalee risqoo irraan dureetti irraa naa isin hima. Irra guddaa sharmuuxan oolumaa qabaa woona feeti naa si hima. Namni qixa ituudha ta sharmuuxan qabne. Ituudha ta sharmuuxa hin qabne oborraadha ta sharmuuxa hin qabne oborraanis yaa'iidha qabdi malee sharmuuxumma nooleen sharmuuxummumaan gayyaane naa isin hima. Sharmuuxummumaan gayyaane. Jaarsoon saanaa takka dara jara keessu biyya sii irraa ni fudhatta. Jaarsoon an jettee naa barreessitanii mi. Sihaam nu dhage jaarsoo saanaa takka biddeena jala keenyaan biyya sii harkaa guurrattee ni galta. Nooleen immoo ni sharmuunna malee biyya hin kanneen dachi hin kanneen. Hin gurgurru biyya teenya nu harkaa hin nyaatan. Oborraanis ifirra citti. Ala darsaa dhiisaa ala darsaa waan takka quba hin qabu ala waan takka irraa quba hin qabu ala. Ala rabbumaa jira yeetuma taa innini. Kara lola irratti immoo meettaan hooyii jaan. Meettaan Amaaraa Oromoodhaa miti yeroo micciti Oromoodhaa gurgurti meettaan Amaaraa. Qabsoo irratti immoo jaarsoodha. Jaarsoon bakar waaree kana nu dhalteera. Jaba. Silaa irra bakar waaree jiraate mukaan jijjiga kanuu dhiisi uummata kana qaata silaa siin bishaan gannaqani. Nooleen immoo dhalaan teenya nooleen dhalaan nooleedhaa oogituu shakartuu sharmuuxa. Sharmuuxa dhalaan noolee isiniif hin lakkaata dhiira qaadimaa isiitii hojii olloltee onlaayina kana gubbaarraa galchuu dadhabne hundan isinii himaani. Fireendii hojii olloltee oomaniin sharmuuxa. Nasiima DJ Soolis keenya. Na feetan taa'a. Gadi isinii yaasaa ta'a takkaa fi lamatti. Yaa jimmaan quraanuma nuu qaraa isin. Quraana amantii islaamaa tursiiftanii. Noolee isinii lakkaawwan takka takkattiin isinii lakkaawaa dhiiraa fi dhalaa ta'e jidduutti warra mataa nama kabachiise uu nama jechisiise. Dubbiin hin kadhatina. Gin wal bira dhaabbachuu irratti noolee namni ga'aan jirtu dhugaan isinii hima. Akkanuma akkanatti wal sharmuuxaa maali jennu kana yeroo roorroon dhuftee fi yeroo wanni takka taate wanni qixa nooleedhaa wal bira dhaabbatu hin jiru. Arsiin harree salaa. Nooleen kaarabanni irratti masmaan qabdu. Rakkoo fi akkana irratti namni isaan nooleedhaa ta'uu hin dhageenye maa jallaa isaanii shafaafaa isaanii ba'e irraan hafan. Irraan hafan. Alla anniyya niin fadhaan gosa keessaa gosaan qixa anniyyaa fadhu hin jiru. Anniyya nama arrabsuun beektu. Alla qaalluun warra qura'aanaati. Qaalluun nama tuquun danfeetu, nama hin geessu, isii nama akka isii gahan hin feetu. Hin tuqin, isin hin tuqin, nan tuqinaadha. Anniyyaa fi qaalluun amala tokko qaban. Sin tuqu nan tuqinidha. Yoo wadaaja taate. Foon isaanii qaalluu fi anniyya foon isaanii muranii siin kannan. Wallaahi laziim. Sitti waan takka si duuban kaayyatan. Baale hoo baalee usaatuma qamadii isin gamadii fi garbuun oomishaa isin biyya oomishaati biyya qabsooti. Isin qabsoon taan kuftu taan lafaa nuu kaaftan wallaahi amma qamadiin teessin silaa jiraachuu baatte muddiin citte addunyaa. Silaa sadaqaan amma addunyaa irraa dhaabbatti tuni sababa ijoollee baaleeti amma hanganaa tirachuu jirra jechuun nuti Oromoon maaliif oomisha guddaan amma nuti baale keessaa irraa arkan. Midhaan gizee dhabne baale keessaa irra nuu fe'anii jechuun.